Salaanni subhii tokkoffaa salaata subhii sa'aa sammaa kaa'e Rabbi. Maaliif wayta ati daabboo nyaachuuf qursii lafaa kaatu kaa'uu dhabe? Wayta lafti bariite sa'a lamaaf walakkaa wayta aduun oowwitee hirriba kee fixattee qorri ardi irraa godaanee yeroo hirribni kee sirraa godaanee quuftee wayta kaatu sammaa kaahuu dhabe akka zuhrii, akka asrii, akka magriba, akka ishaa'ii. Subhii maa sa'a san kaa'e? Takkaa waan kana xiinxalitee beeyta? Tokkoffaa lihikmatin araadaha ogummaa isaan malti qaba Rabbi waan hojjetu keessatti. Wanti tokko ka faayidaa hin qabne ka Rabbi kalaqe hin jiru. Hundi isaa faayidaa qaba beeyne beekuu baanne. Ajajuu isaan qofti waan san itti nu ajajuun, waan san irraa nu dhorkuun, waan san kalaquun mataan isaa hikmaadha. Waan biroo jala barbaaduun hin barbaachisu. Garuu hikmaa biroo, beekumsa biroo, waan raajii biroo yoo irraa arganne irraa dubbanna. Iimaana dabala, bilchina dabala, guddina Rabbi namaa dabala waan ta'eef. Tokkoffaa salaata subhii wanti Rabbi sa'aa san kaa'eefi imtihaanun qormaataafi jedhan. Salaanni subhii salaata qormaataati. Akkamitti? Ajiba Allahu min rajulin Rasuulli Rabbi akkas jedhan sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ni dinqisiifata jedhan. Namticha alladhi yaquumu min lihaafihi wa firaajihi wa firaashihi wa min bayni ahlihi wa hibbihi nama jaalatuu fi maatii isaa jidduu oowwa birdilibsii qaama oowwise hirriba mi'aawaa san keessaa ol ka'ee bishaan qorraa dhiqatu Rabbiin ajaa'ibe jedha Rasuulli Rabbi. Ajiba Rabbuna. Rabbiin ajaa'ibe jedha nama san. Hin dinqisiifata. Yaa malaa'ikati maalumatu isa kaase yaa malaa'ikati mee maaluma barbaacha namni kun hirriba akkana mi'aawu qorra akkana nama gubu kana keessa maaltu isa kaahe jedhee Rabbi isa kaase jedhee Rabbi ajaa'iba jedhan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tokkoffaa wayteessan wayta yaamicha lubbuun si affeertu gara bashannanaa, gara hirribaa, wayta namni hirriba gara xumuraa kanatu mi'aayaa jedhan akkasiimi hirriba keessaa gara xumuraa kana mi'aayaa jedhan. Hirribni ni'maadha. Ni'maa Rabbi ilma namaatii kenne duniyaa gubbatti. Aakiratti immoo warri jahannamillee hin rafu, warri jannataallee hin rafu. Hirribni hin du'a aakiratti hirribni hin jiru. Warri jannataa wanni hin rafneef li'anna an-nawma akhul mawti kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Hirribni waan obboleessa du'aa ta'eef. Lammaffaa min shiddati maa yarawna min an-ni'am. Bareedina gammachuu waan argataniif.